Yesus guyyoota sadiidhaaf eessa ture? Du'a isaa fi du'a ka'uu isaa gidduu. 1 Phexros boqonnaa 3 lakkoofsa 18-19 akkas jedha. Kiristoos immoo gara waaqayyootti isin fiduudhaaf jedhee yeroo hundumaa akka ta'utti al tokkicha cubbuu namoota baay'eetiif dhiphateera. Inni qajeelaan foon uffatee qooda warra jalootaa ajjeefamee hafuuraan jiraachifameera. Hafuura sanaanis dhaqee hafuurota warra mana hidhaa keessa jiranitti lallabe. Gaaleen hafuura sanaanis jedhu inni lakkoofsa 18 irra gaalee isa fooniin jedhu wajjin akkaataa wal fakkaatuun ijaaramee. Kanaaf foonii fi hafuurri, foon fi hafuurri Kiristoos jecha hafuuraan jiraachifameera kan jedhu dhugaa isa Kiristoos cubbuu baachuu fi duudhaaf hafuura namummaa isaatiin abbaa irraa gargar ba'uu isaa agarsiisa. Maatiyoos 27:46 garaagarummaa foonii fi hafuura gidduudha. Akkaataa Maatiyoos boqonnaa 27:46 fi Roomee boqonnaa 1:3-4 foon Kiristoosiif hafuura qulqulluu gidduu miti. Yoon yeroo araarsoon Kiristoos cubbuudhaaf raawwatame hafuurri isaa gara isa duraan cabee turetti deebi'ee haareffame. 1 Qorintos 3:18-22 dhiphina Kiristoos lakkoofsa 18 fi ulfina isaa lakkoofsa 12 gidduu kan jiru walitti dhufeenya barbaachisummaa isaa dubbata. Ta'umsa lamaan kana gidduutti waan ta'e odeeffannoo adda ta'e kana Phexros duwwaatu kenna. Jechi lallabe jedhu inni lakkoofsa 19 keessaa kakuu haaraa keessatti wangeela lallabuu ibsuudhaaf jecha beekamaa miti. Jecha kana jecha yeroo ibsamu dhaamsa dabarsuu jechuudha. Yesus fannoo irratti gidiraa argee du'eera. Dhagni isaa akka du'u ta'e, yeroo inni cubbuu ta'ee tures hafuurri isaa ni du'e. Garuu hafuurri isaa deebi'ee jiraate, abbaadhaafis isa dhiyeesse. Akka Phexros jedhutti al tokko tokko du'a isaa fi du'a ka'uu isaa gidduu labsii adda ta'e hafuurota warra mana keessatti jiranitti taasiseera. Wajjin ta'uudhaaf Phexros akka lubbuutti agarsiisaa akka hafuuraatti osoo hin taane boqonnaa 3:20 irratti kakuu haaraa keessatti jechi hafuura jedhu ergamoota yookaan hafuura seexanaa agarsiisuudhaaf hojii irra oola. Sanyii dhala namaaf miti 2:22 hiika kana kan qabatee jiru fakkaata. Dabalataanis macaafa qulqulluu keessatti akka bakka kamittuu Yesuus si'ooliin akka do'atee kan nutti himu hin jiru. Hojii ergamootaa boqonnaa 2:31 gara boollaa deeme jedha. Macaafa qulqulluu isa sadarkaa Ameerikaa haaraa garuu boolli si'ool miti jechi boolla jedhu kun kan du'an agarsiisa. Bakka jarri yeroof turanii du'aaf ka'uu eeggatan mul'ata Yohaannis boqonnaa 20:11-15 macaafa qulqulluu isa sadarkaa Ameerikaa haaraa keessatti yookaan hiika ammayyaawaa isa haaraa keessatti garaagarummaa lamaan isaanii gidduu jiru ifatti ka'a. Si'ool warra badaniif bakka firdii isa dhaabbataa fi isa xumuraati. Boolli bakka yeroo gabaabaadha. Gooftaan keenya hafuura isaa abbaadhaaf dhiyeessee ni du'e. Yeroo dhuma tokkotti du'aa fi du'aa kaafamuu isaa gidduutti bakka du'aa warra du'anii du'atee hafuurotaaf erga labsuudhaaf tarii ergamoota kufan akkasumas yuuda ilaaluu ni danda'ama. Jarreen gama ta'een tibba barannoo wajjin walitti dhufan 2:20 isa kana ifa taasisa. Phexros hafuurota mana hidhaa keessa jiran kanaaf maal akka labse nutti hin himu. Garuu ergaa fayyinaa ta'uu hin danda'u, ergamoonni fayyuu waan hin dandeenyedhaaf Ebroota boqonnaa 2:16 tarii seexanaa fi ergamoota isaa irratti labsii moo'icha argachuu labsuu isaa ta'uu danda'a. 1 Phexros boqonnaa 3:20 Qolaasiyaas boqonnaa 2:15 Efesoon boqonnaa 4:8-10 Kiristoos gara jannataa deemuu isaa kan dubbatu fakkaata. Lukaas boqonnaa 16:23 du'a isaa isaan dura warra isatti amananii turan gara isaaniitti akka fudhatee waan dubbatu fakkaata. Keeyyanni kun wanta ta'ee ture tokko tokkoon isa bal'inaan hin kennu. Beektonni hafuuraa hedduun inni warra jedhamanii turan gadhiisuu isaa ni amanu. Kanaaf macaafni qulqulluun Kiristoos du'a isaa fi du'a ka'uu isaa gidduu wanta inni hojjete bal'inaan ifatti hin kaa'u. Ta'us warra hin amannedhaaf ergamoota kufan isa moo'icha labsaa turuu isaa hin fakkaatu. Amma kan nuyi sirriitti beeknu Yesus namootni akka fayyanidhaaf carraa lammataa akka hin kenninedha. Macaafni qulqulluun du'a booda firdiin
akka jiru nutti hima. Ibroota boqonnaa 9:27 carraa 2ffaa hin jiraatu. Dhugumaan Yesus du'aa fi du'aa ka'uu isaa gidduu maal hojjechaa akka ture kan qulqullinatti ibsamuu danda'u deebiin hin jiru. Tarii inni kun iccitiiwwan yeroo gara ulfinaa dhaqnu hubachuu danda'a.